baga gammaddan share godha baga gammaddan baga waliin gammanne warri gama TikTok warri gama Facebook namtittiin messengeraan nu ergime akkasi kuno Mube me hafi tadhu haadhoo fadhu xiqqoo. ishi Kanaaf kunoo gurbaan isa kana warri baalee qaldiin beeku olaantummaan seeraa ni kabajamaa qabamee jira. Akka dalageetti isaa kennamee jira kunoo. Irraa hiikame qaallitti isaa osseene. Kana booda mana murtiitiin murteen isa barbaachisu isaa kennamaa jechuu. Amma ammoo wanti nurraa eegamu haadha teenna tana gammachiisuudha. Ka biyya keessa jirtan kan gama diinagdeetiin lafa kennuudhaan gargaaruu dandeessa. Warri seeraallee haadha teenna tana kunoo. Kophaa isiititti qansiraa dalaydee mana namaa keessa ibiddaan gubattee buddeena dhaabee buddeena hojjedha jechaa turte. Dhageettanii waan isin jette. Dhiitoon jarri wallaahi billaa waytii isin akkasitti beelahee hate akkas ta'e jettee osoo isin akkasitti jettu lafaan dhaansan ibiddi kan naqabate jechuudha engatte. Kanaaf har'a baga gammannee uummanni keenya akkaawuntii isin yaa himtuu abdiin faa Aleksi faa waan qabdan itti roobsaa. Mubaarakanis waan niyyadhe risiitii masii erga daqiiqaa muraasa booda jechuudha. Habibi. Aleksi nu ergaa. Afaan bichaa miti gochaanis hin goonaa jechuudha. Nagaatti. Aleksi ergi dabii. Gara Facebook itti laayivii raambaa fudheen seena. Tole esi. Dafa gagai share godha. Ililcha gammada baga gammadan. በአማርኛ ትንሽ ጣል ሊደረግበት ይቅር። አዎ እየጠየቁ ነው ብዙዎቹ። ጣል ይደረግ። እሺ ጣል እንዲደረግ ከፈለጋችሁ ገስቱ ላይ ያሉት ሁሉንም ፎሎ አድርጉ። የመደመር ምልክቱን አጥፉና በአማርኛ እንዴ እንደግምላችኋለን። እስቲ ገስቱ ላይ ያለውን በሙሉ የመደመር ምልክቱን አጥፉ። የሁሉንም ቤቱን ደግሞ ሜምበር ሆኑ። አካሲው ነው الحمد لله يا ربي الحمد لله يا ربي Ini ergir. kana kan nu jennila Ibsa waajjira baalangaa viidiyoo sana ergaa jiru sunifan erga sanas. galatoma wallahi galatoma jenna assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh warra gara facebookis warra gara tiktokis obboleessi gurbaan namichi poolisii dhoofin jedhu haadha keenya lafarraa pushaappii hojjechiisee rukutee garaa keessa dhiitee boqqolloo muka lama ilmoo kootiifan hate ilmaan koo beela'anii jennaan hate utuu siin jettu garaa keessa dhiitee rukutee erga ganama kaanee sagalee ta'uufii jirra gara tiktokiitiin gara feesbuukiitiin miidiyaa qabnu hundaan akka carraa ta'ee rabbi nu dhagahee haati keenya gara birrii 300 ol walakkaa isaatii keessa gargaaramteetti ammallee gargaarsi tiktokiidhaan itti fufee jira. Namichi immoo akkuma footoo isaa argaa jirtanu mana hidhaatti galii ta'ee jira jechuudha. Kanaafuu bulchitoonni naannoo Baalee dhugaa utuu isin galateeffatin dabarfachuun cubbuudha. Galatoomaa isin jenneerra hundi keessaniyyuu share godhaa. Namichi qabamee jira. Viidiyoo kana share godhaame gara tiktokiitiin hundi keessaniyyuu gargaarsitti dhufee jira. Amma akkaawuntii isinitti hima gara hundaanuu warra jirtan nu daawwatartan qabadha. 1,000 haa qabannu akkaawuntii. Qabadha. Gargaaraa haadha keenya chaalenjii birrii 200 ni qabdu 300 ni qabdu 500 ni qabdu 1,000 46 31 46 84 9 Sa'ad Aliyyi akkaawuntichi kan Ustaaz Sa'ad Aliyyiiti. Amma sarara sidii deebi'aa haadha keenya kana gargaarru 1,000 Aliyyi eenyuti Mubaarak? Sa'ad Aliyyi eenyuti as jiru 1,000 46 31 46 84
sagal akkaawuntii ustaas Sa'ad Aliyyiiti isin jenna galatoomaa wal faadhaa namni kumni 12 mee sheer godha ammas kana Facebook Hawalaan erga waan ta'eef bilbilan fedha. Warra Facebook irratti ni maxxansee jira akkaawuntii armee keenyaa kun bilbila qabatu lama galchaa komentii irratti nu gadhiisa 200 kuma 300 keenya irra walakkaa isaatii keessa Maqaa haa jenneen ahimi maqaa sadii. dhagaa tokkoon simbira lama Klineek tokko namichi galii nu ta'e nu kuma 300 keenya irra gargaarsa kanan nu barbaadnu galatooma wallahi ummata ulfaadha jecha siniif hin qabu daddafaa gargaarsa kun akkaawuntii asirra jira kuma tokko 46 31 46 84 9 gargaarsa armee keenyaa Sa'ad Aliyyi Muhammad jedha. Sa'ad Aliyyi Muhammad. Ustaz Sa'ad Aliyyi Muhammad jedha Sa'ad Aliyyi Muhammad. Haa ergamu risiita sitti ergan kum 30 abdi. Qarshii kuma 30 dheeraa boo foloo godhaanii Muhammadin kan. kuma 30 foloo godhaanii abdii dhani dubbataa jiru warra Facebookii gara kana kotta 30 bilool na jabaataa ka. kuma 30 sooyyee kuma 50 dafaa kamee maal gurri keenya dhagoo barbaade meeme dafaa akka waa sadaqa kennaan jenne gara Facebookiitiin laayivii irra jira gadditee fi warri Facebook nu taajjaba kanaafuu daddafaa taaptaaf godhaa sheer godhaa isin immoo sheer godhaa shii gara Facebookii daddafaa gaayis Tuusee kitilaa kan jedhamtu qarshii 10,000 amman galcha jetteetti Ameerikaarra. kuma 10 dhageessanii jabaadhaa kottaa gara TikTokii Mubaarik Musammaa jedhuun nama 12,000 taanee sin eegaa jira daddafaa gaasiin daddafaa Koleettiin keenya tokko hayaatii jedhamtu birrii 3,000 galchitee darasanii na ergiteetti. La hawla wala quwwata illa billah ma waraqaa Ustaz Sa'ad olumatti qabanii du'aa yaa karatu. waraqaa iddeen kaa'uun dhabeeban waraqaa bakkan kaa'uun dhabeeban bakkan kaa'uun dhabee waraqaan hin guute inni TikTokiidhaan yoo bakka keenya dhabne waraqaa gargaarsaa kun riisiitiidha kun Mubee gaaffii mubee. Obboleessi keenya kunii fi haati kuniif ijoolleen kun tarii nyaata nyaanne mee akkaawuntii irraa fuudhaa waan nyaataa namni tokko haa erguu fi birrii makoon kudha qoyi ammuma nyaataa nyaatanii mee dafi. Hayyee eenyuun ni dhaqee nyaata bitu Dafi bannaati. obboleessoo motoreenyaa Akkaawuntiitti kenne dhiimme. ani koo gara magaalaatti deemaa jedheen ture motoraan gara magaalaatti Akkaawuntii fide dhiimme. uffatatti binneeti nyaata binneeti hadha waan nyaatan Koi mubee natti me akkaawuntii kee reed natti me anatti me. Kuma takka shanta. No abdii kana miti Aannan ergaa fidis. gargaarsa abdii kana miti Irraa fuudhishat. abdii keessaan na ergisiin jeera obboleessoo Ergifme. reedishaa akkaawuntii kee keessaan na ergiti tulluu galchaa gaayis akkaawuntii kee keessaan na barreessi waatsaappii irraan Dafi barreessiif. Nyaata nyaattu. uffata ijoolletti maaliif yeroo hattuchi seeraan ala akka namni mootummaa kana jibbuudhaaf sigalee kun siyaasa haadha keenya miskiina irratti miti kan silaa siyaasni hojjetamuu qabu jechuudha achuma warra giidoo qaban achitti siyaasa walto jechuudha malee haadha miskiinaa tokko ka'ii gangaladhu garaa keessa dhiituun barbaachisu ture inni galii ta'eera murteessaas immoo walumaan dhaggeeffanna amma immoo waan nyaatanuuf waan dhuganu nuu bitaa fi nu birrii mana qopheessaa mana kana keessan teessu sabbi gaafa namaa duuluu jedhu waa nama godha akkasi kuno warri gara Facebook share godha akkaawuntii isaanii kunooti gurbaan immoo wallaahi dhabee jira